Natti tuqeeti rabbii koo hadara kun fayakuun dhaan balaan baate karra kuniitee arkachuun tattaafachaan jira tahi jennaan taatee laallee ijaan garra asii bakki jalduun hafuun taane irra meeqaa kophaa isaa taarii bara dheera xaariin isaa taatee habaa mansuura bakka baddeen beektaa sochii keenya mara meenu waliin tahii kophaa nun dhiisinii tootan kadhaanii. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma danda'ani. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini as geenye kulootuun rahmata sahtiini khawwalii hidhamne funyoo rabbiitiini barri nu naanneessee asiin nu geenyaani walitti deebinee galata rahmaani akkamii fi jirtu fayyanaaf qabdani nagayni badhaadhaa maatii fi waatiini akkam ja'a silaa gadaan keessan kuni akkuma durimoo dhufe jijjiiramni ni beeka rabbiinu waan isin feetani abshiira akka turraan shilchoodhaa subaanni suma danda'ani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Yaa galmee duratti kan samaa jiru galmee qabdee teessuun waan dhufu waan dabru atuu quba qabdaa waan nu dhufu boru hamtuu toltuu isaa tokkolleen hin baru waan rabbi galmeessee taa'ee dabre duru san malee hojjechuuf abbaan fedhe xaaru wal affeerratanii hangam yoo marmaaru waanuma dabre san hojiitti jijjiiru rabbiin kee jiraataan kan zalaalam turu gabrootansaa gaarii warra diimmi gaaru toltuu malee hamtuun isaaniin dararu as boodan garsiiseen waan isaan mararu duniyaatti gammachuu akhiraattis boru jiruu malalachuu milkaa'uu waliini suma danda'ani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Abshiraa yaa warra hin diiniif tumsitani tumsi keeysan rabbii waa takkan taatani rakkoo yoo si tuuntees khayriidha keeysini khayrii siif geebatti fedha rabbiitiini bubbullaan ni gartaa godhii rabbiisani geedata kee laaltee garaan muratini rabbiin kee jiraataan mootiin kufne inni hin dhalchuun dhalatu. Hayyee, bismillahi irrahmaan irrahiim, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii, jirra jirtu? Ramadaanni maal fakkaata? Maasha Allah, bagaa guyyaa irraa kanaan isin gahe. Ramadaana keenya guyyaa 7ffaa keessa jirra. Rabbii warra nagaan soomanee qeebaltiidhaan xumuru nu haa taasisu, insha Allahu ta'ala. Sagantaa teenyaa tan gaafii deebisaa kutaa 77ffaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jechaati karaa gaafii har'aaf nu bira jirtuutti ceena. Karaa guddinaati akkaataa misooma xurree daban qabne yaa diinii islaama isaan rakkoo teenya furmaanni arkama milkii hanga arraa milkuu tayyaa nama alhamdulillaahi firra dhorkaa nicma haqabbaa wallaalee akkan taane jaama ni'maa yoo nuuf kenne rabbummaan caalama naamusa sii eeguun nurratti dirqama akka nurra dhiisee waa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. Gaafiin qabaa, gaafiin koo waa'ee ramadaanaatiin wal ilaallata. Gaafiin koo tokkoffaa, namni tokko yoo sooma soomuu jechuudha, yoo soomni kun ho'aan isaa ta'u hojiin isaa ta'u itti ulfaateetiin jedhe hamma malee sooma kana soom furee guyyaa biraa baaseetii maal qabaa jedheetii yaada qalbii isaa keessatti ammoo namatti isin himne ofiif isin furre soomaatuma oole, sooma kana qadaa baasuu qabamoo akkam akkamii immoo soomni isaa sun jirtii fi jechuu barbaadeeti, hojiin kamuu ni yaada waan jedhameef jechuudha. Gaafiin kun lammataa immoo namni tokko yoo soom السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. Gaafiin qabaa, gaafiin koo waa'ee ramadaanaatiin wal ilaallata. Gaafiin koo tokkoffaa, namni tokko yoo sooma soomuu jechuudha, yoo soomni kun ho'aan isaa ta'u hojiin isaa ta'u itti ulfaateetiin jedhe hamma malee Sooma kana soon furee guyyaa biraa baaseeti maal qabaa jedheeti yaada qalbii isaa keessatti ammoo namatti isin himne ofiif isin furre soomaatuma oole sooma kana qadaa baasuu qabamoo akkam akkamii moo soomni isaa sun jirtii fi jechuu barbaadeeti hojiin kamuu ni yaada waan jedhan. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كينيا dhiyaadhaa yennaa insha Allah obboleettiin teenya waan jettu gaafii isin gaafattee namni tokko gartee oowwarraa dadhabee arra silaa sooma kana soomana kana silaa furee guyyaa biraa qadaa baasee yoo jee namni tokko soomanni isaa ni furamu furuu ni yaadamoo akkamii inillee hin furree tuma fuftee ikhwaanii dura gartee namni tokko oowwarraa ijee soomana gartee tokko furuunis hin ta'u. Ani gartee soomana kana gartee aboon firraa hin furaa yoo jee ni furamu waan furamu dubbiin khatara silaan furee qadaa baasee jaanii yaaduun aslan shari'atti gartee niyyaa yoo gartee innamal amaalu binniyaati yoo jenne arra firraa hin fura yoo jee arra firraa hin fura yoo jee ni furama soomanni. Immoo silaan furee silaayii jala naqee silaan furee gartee guyyaa biraa qadaa baase murtiirra hin geenye silaayii immoo isiin khatara immoo arra firraa hin fura yoo jee yoo nyaatinillee ni fura jechuudha ni furama eeggachuu qaba namni. Tanaafuu namni oowwaaf je'ee dadhabbii gartee dalagaaf je'ee soomana rabbii furu jechuun tuni ibaadat taphachuudha laa yajuus. Yoo imaltuu deemte qofa shari'aan islaamaa si eeyyamte yoo dhukkubsatte sana alatti rabbiin subhaana wa ta'ala ni beeka akka gartee aduu oowwii hangam akka oowwu biitti kanaa ni oowwiti biitti kanaa idaa barra oowwiti isin gartee gizee soomanaan soomanii naa baafi baatii biraa soomanaan jenne rabbiin. Idan tanaafuu namni gartee waan kana eeggachuu qaba. Warri 23 soomanu sun namoonni. Eeka 23 22 20 soomanullee namumaa jechuudha 19 akkas. Kanaafuu namni rabbii subhaanahu wa ta'ala godheef soomana gartee ibaadaa soomanni waajiba gartee ibaadaa jechuudha dhiisuun ta'u. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بلين كينيا بغا نغي dhuftan seenaa seenaa. Gaafiin kun lammataa immoo namni tokko yoo sooma soomu yoo bareechee dhiigni hedduminaan irraa ba'e jechuudha. Soomni isaa kun hin baddii yookaan immoo soomuu hin qabu jedhama. Soomni isaa namni kun jechuudha sababa dhiiga sanaatiin waan dadhabuudhaaf soomni jalaa badamoo akka faxaru hayyamameef immoo moo dhiigni sun irraa bahuudhaan soomni jalaa bada. Gaafiin koo kana lammanii. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Namni tokko odoo gartee soomana qabuu dhiigni akka malee yoo irraa yaa'e amma namni isa fotteessaa amma gartee namaa bikka takka waraana akka hin goddaamnetti dhiigni yoo isaa irraa yaa'e dhiigni irraa bahuudhaan soomanni isaan badu yoo gartee laaffate qofa yoo gartee laaffate ka laaffisu taate oguu san furi janiitiif irraa dawaa godhaniif yoo namni ka waraanu taate yoo namni fotteessuu dhiyee funyaan dhiigni irraa yaa'u kun soomana hin balleessu. Yoo gartee waa yoo koobbatee gartee koobaa dhiigni gartee irraa yaa'ellee soomanni isaan badu yoo isa laaffise malee. Anas ibnu Maalik akuntum takrahuuna alhijaamata jennaan koobaa tana gartee ni jibbitanii yaa Anas ibnu Maalik sahabaa ergamaa rabbii gaafannaan lakkii jee yoo gartee kanama dadhabsisu taate qofa malee yookaan nama laaffisu taate dhoorka nama gartee dhiigni isaa gartee nama laafaafa akkas kanaaf malee dhiigni sirraa. Namni yoo WhatsApp hin dawwaltan dhiifama nu godhaa live irra jirra asiin dawwaltanii nun darbina. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Warroonni garee kana jalatti argamtan akkasuma ustaazonni hundi keessanuu oomishtoota abdii biyyaa baga rabbiin ji'a ramadaanaa ittiin isin ga'ee ka dhufu hunda ittiin isin haa ga'u inshaallah. Gaafiin qabaa gaafinti akkana jetti namni osoo suhuura hin nyaatin soomanii yoo soomanii hin ta'ullee waan gaafii keessatti dhaga'een fakkaata. Mee soomana suhuura malee yoo soomanii soomanni sun hin jiru. Gaafii lammataallee akkanatti qaamaaf jibduu baafatanii ta dhugaa tan taane jechuudha. Namni tokko tokko ittiin shurxaa jala taru jira. Mee qaamaaf jibduu saniin hajji yoo deeme ni ta'a. Jazakallahu khairan. Namni tokko yoo gartee sooman hiraaba nyaatiin soomanni isaa gartee hin ta'u jaanii akkamii dura hiraabni sunnaa ta'uu beeka. Hiraabni sunnaa ammallee waan isiniin jee garaagarummaan gartee faslu maa bayna siyaaminaa wa siyaami ahlil kitaabi akalatu suhuur jenne garaagarummaan soomana gartee nama muslimaatii fi kan yahudaa fi nasaaraa hiraaba nyaachuu. Namni kun yoo hiraaba irraanfatee gartee soomanu taate hirribni isaan kutu taate yoo isaan kutu taate soomanni isaa sayya soomanni isaa sayya immoo yoo hiraaba nyaate irra gaarii fi quwwaafis waa cufaafis ibaadaa godhuufis san akkasii soomanni isaa numa jira akkasii ufti teenya soomanni namni hiraaba nyaanne soomanni isaa hin jiru inni jaamaan jirtu takka sanii ta lamadaa iqaamaa gartee kijibaati ta iqaamaa waa'ee iqaamaa kijibaa hajjiin dhaquu waa'ee iqaamaa kijibaa shurxaa gartee suudii jalaan bahu antana nan gaafatina sheekootti suudii jirtu gaafadha. Isaanii beeka sirriitti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin nagaan isin bulfatee guyyaa sa'aatii kanarra nagaan isin eeggatee guyyaa har'aatii guyyaa kabajamaa kanarra isin ga'e. Guyyaan har'a Ramadaana keessa nu hoolee dheeree guyyaa lamaan kun qabu jijiin kun qabu guyyaan kun qabu Rabbiin hundaan waa uffatu. Gaafii qaba gaafiin tiyya namni tokko guyyaa Ramadaanis guyyaa Ramadaanaa qabnu yoo aadaan dubartii guyyaa sanarraa bade haga fajriitti eeggatamee xahaaratanii soomanii sun akkamii osoo taraawii hin salaannee shakkirraa akka ta'e hoo turame jechuudha osoo salaata salaatiin gara fajriitti irratti yoo xaarfatanii guyyaa soomanaan oolan akkamii jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Obboleettiin teenya adda baasutti hin jirtu dubartii yoo gartee dhiinitti dhufee fajri maali soomana yoo gartee naagalutti hin jiru wanni isin jettu yoo gartee dubartiin takka masalan hiraaba duratti dhiini irraa dhaabbate odoo gartee qaama dhiqatiin hiraaba sii nyaattee odoo hiraaba eegsii hiraaba nyaattee xiqqoo dhaabbatte yoo azaanee soomana sii ittuma fufti soomanni sii sayyaa subii immoo qaama sii dhiqattee subii salaatuu qabdi subii salaatuu qabdi dubartiin gariin akkasumatti gartee amma hiraaba sii nyaattee ustee raftee ganama gizee hirribaa kaate qaama sii dhiqattee subii salaatte san baaxila sirrii miti jechuudha dubartiin wayita gartee dhiin irraa dhaabbatee wayituma san qaama dhiqattee salaata san salaatuu qabdi zuurii dura yoo irraa dhaabbate zuurii salaatuu qabdi asrii dura yoo irraa dhaabbate dhiqattee asrii sii salaatuu qabdi Magriba dura yoo irraa dhaabbate magriba sii gartee qaama sii dhiqattee magriba salaatuu qabdi odoo dhiinitti jiru ammaas sii soomanaan oolee azaanuuf daqiiqaan 20 fe'oo dhiinitti dhufe soomanni sii bade kafaluu qofa subiis akkasumatti gartee isii hiraaba nyaate salaata subii gartee salaattee yoo dhiinitti dhufe soomanni sii bade akkasi guyyaa keessatti dhufuus azaanuu daqiiqaan cinaan hafuus daqiiqaan 20 hafuus soomanni sii duraa bada. Qadumatti dhaabbatte jechuudha. Qadumatti dhaabbatte. Warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin qabaa. Gaafiin tiyya maallaqa sadaqaa wayiitiif kennaa maallaqa san yoo namni waan kanaan godhuu deemu jennaan irra na gargaare xiyyaa wajjin waan duraan karoora sanarraa jijjiiree tabiraa godhuu ni danda'a. Gaafiin tiyya tanuma maallaqa nama sanii san yoon tayyumaa wajjin jijjiiree waan biraarra oolchee rakkoo ni qabaayidha gaafiin tiyya. Obboleen teenya maallaqa sadaqaa gartee masgiida akkasimi maallaqa sadaqaa masgiida yoo namni biraatis irra ede masgiida gargaaruu feeti yoo isin gartee riyaala 500 gargaaruu feete namni biraalleen 500 irratti itti kannee irratti gartee ideeyitii sadaqaa tana masgiidaa kanni yoo jaaniin masalan yoo masgiidni isiin kannuufi deemte kun irra wayyaate masgiida irra wayyaate masgiidni biraa immoo irra gartee rakkata ajaa'ibaa afatan qabu maal hin qabu rakkoo ajaa'ibaa qaba masgiida biraatii dabarsuu ni dandeessi khasiitii fi gurbaatis masjidni masjidu akkasi masgiidni masgidumaa masgiida gartee irra hamaateef dabarsuu ni dandeessi sanii ala immoo gara biraa geessuu laa yajuus. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذة خيرنا كل عام أنتم بخير. بقى ربيني رمضان كان يتيسين الحمد لله رب العالمين. كان برا برا عنو ربيتين وعاقو إن شاء الله. قافي قبا أستاذة خيرنا قافي انتي يلي دورتين تكا جيتشو يرو هيدي الراب الكلوفتو yoo jechuudha erga isiin dhiqattee booda dhiqattee salaattee booda itti dhufe akkamii jechuudha wanti kun jechuun deebitee nafa dhiqatte moo sanumaan dhiifti? Jazaakumallahu khayran. Mee gaafii kana naa deebisa inshaallah. Daa'iman dubartiin waan takka gizee himattan hin qaanfatinaa, sirritti hima. Maaliif jennaan waan kun ahkaamaatu irra jira. Dubartii gartee dhiinisi dhufee qaama kee dhiqattee eega qaamni kee kasaalaa goggogee yookaan waan akka bishaanii fide yookaan qaamni kee kasaalaa goggogee wanni takka illee yoo irraa dhaabbatte qaama kee ni dhiqatta. Eega ati qaama dhiqattee salaattee xiqqoo dhaabbatte booda salaattee ammaa guyyaa kaan guyyaa lamadaa si dhufee wanni si dhufu kun ammaa dhiiga xaliila, ammaa gartee waan akka booruuti, ammaa waan akka sufraa akka daalachaati, tortora gurraachaa jechuudha. Wanni kanaa waan isin dhufu kana himaa. Waan kana yoo himne irraa namoonni namaan jiru wanni silaa'u dhufu kanama dhufu silaa'u alkudratu wassufra kuma gartee Ummu Salama moo eenyu jette eega gartee qaama dhiqatanii eega gartee qaama dhiqatanii guyyaa tokkoo fi guyyaa lama booda wanni gartee nutti dhufu yoo kan dhufu taate rasuula islaamii gaafannee. كنا لا نعد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام. Ni dhageenya ayyee. الحمد لله ورمانو. Hello. Ni dhageenya ukti, dubbadhu. Gaafin. Med du'aa naa godha rakkinoo qaba ustaas isin fi ishee nama warri filachi akka du'aa naa godhu kanaaf isin irraa qaba. Rabbi si haa furu, rabbi haa muraada si haa guutu. Haajaati laaftu si haa godhu. Rabbi haa muraada si haa guutu, abshir siif goona. Dhageessa? Maal itti? Siif goona, siif siif goona. Goona ayyee inshallah. Rabbi niyyaate rabbi si haa guutu, rabbi si haa furu inshallah. Aamin aamin inshallah du'aa naa godhame rakkina. Yoo rabbi namaa fure malee waan namni hin dandeenye inshallah. Abshir abshir, rabbi si haa furu, ta'isa jabaattu hin jirtu. Inshallah. Ayyaa. Ayyee obboleettii teenyaa rabbi haa muraada haa guutuu fi feetanii. Tanaafuu waan jenne waan ja'an duuba كنا لا نعد الصفرة والكدرة في شيء waan takkatti illee ni dhaabnu eega gartee dura kudraa wanni ka booruutii fi ka tortoraa kun akka qushaasha badaadhaa odoo heeydiin si jiru yoo si jiraate heeydi jaama. Eega ati qaamarraa dhiqattee heeydii qaama dhiqattee dhiiga gartee goggogee sirraa qaama eega dhiqattee salaata eegaltee guyya tokko guyya lama booda wanni dhufu kun tortorri qushaashni dhufu kun heeydii irraan ja'amu uduuma cabsa gartee qaamaas sin dhiqachiisu uduu gartee udu'atteetuma salaatuudha uktii teenya. Tanaafuu wayita waan dhiigarraa gaafattan sirriitti gartee adda baasa, hin sodaatina. Bikkituun bikka gartee waa sodaatanii miti, waa gaafachuu sodaachuun hin ta'u, sodaachuun ta'u namni gartee waa sodaatuu fi namni qaanfatuu fi namni gartee if guddisu waan baratu waan baratu gizee waa gaafattan waan isinirra jiru dhiiga isinirra jiru sirriitti himaa, sirriitti himaa obboleeyyan keenya. Jazaakumullah. Ayyee gaaffii itti aantu ceenaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan musliimaa hunda keessanuu baga rabbiin jagaataa hojii kabajama ji'a ramadaanaati isin geessin jedha. Rabbii warra keerri keessa sagatti nu haa taasisu. Ustaaza keenya gaafiin qaba. Gaafiin kiyyaas namni kiristaanaa tokko yeroo ayyaana kennaa baga ittiin si ga'e yoo nuun jedhe aamii yoo kenne rakkoo qaba? Gaafiin biraa immoo obboleettii ta'ee obboleessa nama Namni kiristaanaa tokko yoo gartee baga soomanaan isin ga'e yoo jee ee umeettaan nu ga'e, alhamdulillahi rabbiin nu ga'e, iidaas ee nuun ga'e ati immoo jechuun hin dandeessu. Lannahu amantii isaanii tagartee baaxilaa. Baga kirismasiin isin ga'e. Baga gartee kirismasiin isin ga'e, baga gartee guyyaa ayyaana masqalaatiin isin ga'e jechuun haraam, لا يجوز لا يجوز. Wanni hin danda'amneef masqala gartee nabiyullaa Isaan hin fannifamne, nuti hin fannifamne jennee amanna. Baga guyyaa masqalaatiin isin ga'e yoo jette nabiyullaa Isaan akka fannifamee amantee jechuuti amante. Tanaafuu amantii teet irratti rakkoo fida. Namni muslima ta'e لا يجوز له. Kanaaf ergamaan rabbii ni dhorkee ummata mushrikaa ummata kaafiraa Makkatti hedduu hojii jira takkaa gartee baga idatee isan isin hin ga'e hin jenneen hin jenneen laa yajuus akkasitti beekaa fatanabba'u lihaadhihi ilmasala masalaan tun masalaa khataraa irratti gartee dammaqa. Bagattiin isin geettee wanni sanni jirti mirkaneessuuf jirta. Akkas. Bilbilaa ta'ee haala jiruutiin walitti dhiyaatanii hiriyaa wajjin ta'an booda haaluma adeemsa keessa yoo wal dhabanii waliin oodan nama isa afuunnaa lillaahi jechuuf nama isa argachuuf karaa bilbilaan ta'e karaa kamuu yoo hin dandeenye maatii isaas yoo hin beekne ni yaada afuunnaa lillaahi jechuun danda'ama mee addaan naa baasaa jazaakallaahu khairan. Nama tokko gartee namni san yoo si miidhe ati namni san yoo si miidhee soomanaa dhiyaate akkana ati soomana keessaa fi soomana alaas nama kana gartee dhiifama godhuuf yoo feete nama kana yoo barbaaddee dhabde walaa telefoona walaa nama isaallee gara tokko yoo dhabde ati namni kun isaas si miidhee yoo ati dhiifama gooteef dandeessa rabbiin numa dhiisaaf jechuudha ati yoo dhiifama gooteef keessatti himnellee yoo isa barbaaddee dhabde. Warri imoo jettan imoon hin banamtu warra ilmoon hin jirtu. Sheekha dhiiga manaa akam akka nuudhaaf soomanni furamaa jennu. Hin furamu yoo gartee hedduu sirraa fuudhanii gartee namaaf kennuuf hedduu sirraa fuudhanii yoo si laaffise immoo gaagaama bira akka gartee sin geessine waa xiqquma gartee yoo immoo laaboraatoorii dhiiga kee waa xiqqoo laaluudhaaf wanni godhan rakkoon qabu akkas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani bakkan garee kanaa dhiifama guddaan isin gaafadha. Wallahi jiru biyya namaati an gaafinni gaafatamti ammaan tana nagare wallahi hunuuti akkuma jawaala seenini biizee galgalaati obboleeyyan kee rabbiif jecha natti naanina natti mufatina dhiifama naa godhaa hundi keessanuu gaafii tana ani malee qinaanuman gaafadha malee an takkaa garee kan gubbatti illee gaafii gaafadhee hin beeku. Garee tana keessuman jira malee takkaa gaafii ishee gaafadhee hin beeku. Kanaaf dhiifama guddaa dhiifama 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 obboleeyyan kee natti mufatu. Ayyee dhiifama godhaaf warri garee irra jirtan itti aartanii duraan turtan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذة ما شاء الله تبارك الله ربي جزاه سنجان سرطان سنسني أقوله قافين قبا أستاذة فكان يخو رمضان كي وفاني قبا رمضان أفاني قبا ديو فنيان نديك تكهو يون فنون جيتو رمضان كي يكون هنجبا قافي تنكنا عليه بستان قافي لما تعلي قافي مجيو تك soomana keessa funyaan yoo gartee na dhiigee dhiigni irraa yaa'e soomanni ni bada hin badu yeroo hedduu beektaa waan kana dhaggeeffachuu dhabuunis gaafii tana ni deddeebisti nutilleen maal goona qaama gaafates numa deebifnu nutilleen hanga jirru deebisuma nurra jira hanga namni kun dhaga'utti deddeebisuma amma gaafatamteeti hin jirtu wanni hin jennuusi waan gartee hanga beeynuun wanni as teenyeefillee nama kana waa deebisuufi akkas ta'ee maadaama gartee shariyaan nama kana gartee nama waan beeyne tiimaa nuun jetteen deddeebisaniis boo maal deebisaa ooltaas hin jennu nama tokko yoo funyaan gartee dhiigni irraa yaa'ee kafunuu nu taate soomanni isaa hin badu ukhtii teenya akkas. Maasha Allah. Yaa birri wayii irraa fuudhee itti yookaan shariyaa bitanii mana arabaatiin naa fide shariyaan na jalaa cufannaan namtichaa san immoo tu erga shariyaa irraa fudhe ani bilbila isaa hin qabanne bilbilli isaa na jalaa fide birri isaa kan akkam godhuun qabaa jetti jaalalaaf kabajaatiin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shariyaa masmara neetworkiiti uuma bittan gartee gasii maallaqan kennineefi gurbaa sin agarree yoo gurbaan harkin yoo kaan yoo barbaaddee dhabdee irrumaa sadaqadhu yoo maqaa isaatiin gaafa inni mul'ate immoo yoo naa kanne yoo siin jeeni kannitaaf karaa gabaabaa akkasuma allahu alam rabbiin beeka. Rahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza gaafii qabaa gaafiin kiyyallee waa'ee nama wal dhabbiiti. Obboleettii isaa akka wal dhabne jechuudha waa baay'ee na gootee waan hin taane taatetti rahima kiyyaan na diidee. Baay'ee gootee rahima kiyyaan addaan na diidee booda bakka ramadaanuma kanaa jecha rabbi kiyyaaf jecha irra taree fi akooytu jedhee fi isiin ammoo akooytu naa jechuu diddee achuma hiriyyaa wayii qabaa hiriyyaa tiyya tanallee itti ergadhee jennaa hiriyyaa tiyya tanaaf anallee walii qabdee nu arrabsite. Anaa miti rabbuu isiniin dhiisinii nuun jette. Mee waa'een kanaa ustaaza maal ta'a? An garuu fi kiyyaa dhiiseeti jira garuu isiin jecha hamaa jettee booda ofirraa bilookii nu goote mee hukumiin kanaa maal ta'a? Tasimiite illeen isiidha. Akka maatii jettutti tasimiitee rahimaan adda sukutti illee isiidha. Ati immoo rabbi jecha isiiteeni hiriyaa saahiba ta'etillee itti ergitee isin nu lachuu waliin nu arrabsiteet. Waliin nu arrabsitee anaami rabbiin isiniin dhiisuu tuni khataa dogongora guddaa. Anaami rabbiin isiniin dhiisuu dubartiin hedduu jarjara waan akkanaa qabdi dhiirti gariinis wallaahi rabbiin gartee siifuun dhiisu yaanii rabbi irra kakachuun خطر عظيم dogongora guddaa dogongora guddaa badii guddoo لأنه gartee gurbaa yahudaadha ka gartee obboleessa isaa yeroo hedduu gartee dhaabbatee gorsu aboo dhiisi badii kanaan dalagin jedhan guyyaa kaanis ni arka ajaa'ibaa gidee inni badii dalaguu rabbiin isirra dhaaba guyyaa lamadaas ni arka aboo aksir aksir gabaabbadhu dhiisi badii tana jedhan guyyaa sadaffaa ni arka wallaahi rabbiin siin dhiisu jeen ati dilii tana gartee dalagaa oolta wallaahi rabbi siin dhiisuu jeen rabbiin inni jechuu rabbiin siif hin dhiisu jee kakate rabbi irratti kami kanarra kakatu gartee kanaan hin dhiifneef ani isaaf dhiise ka badii dalagu kanaaf dhiise ka gartee dhaabbatee daawaa godhu kana ka daawaan godha jee gartee dhaabbatee wallaahi rabbi siin dhiisu jee kana dalagaa isaa duraa balleessee jee hadiis sayyaati tanaafuu ana dhiisi rabbiinuu isin hin dhiisu jechuun dalagaa rabbii seenu injiinera tokko ka waan takka dalagu waan inni dalagu mana kana sirrii miti wanni kun akkana ta'uu qaba kun hin ta'u jettee dalagaa namaa seenuun hin ta'u Khaaliqa gartee dalagaa rabbiitti seenuun barbaachisu anaami rabbiinuu isin hin dhiisu jechuun dogongora khataa guddaa namni kun gartee dogongora akkanaarraa deebi'uu qaba waan ati gartee ni'uu dhiiftee fi gizee ati itti dheeyte gartee waliin isin arrabsitee kanaafuu ati gartee khalaas irra kutee fi ati gartee sirraa buutee jirti dubbiin ba'aan sirraa buutee soomanni kee nagayaan gartee rabbi sirraa qeebalaa maaliif annaan sirraa rarraasee naf hin hambisu kanuma isii rarraa jechuudha. Du'aa'iin salaata boodaa afaan arabaatiin malee afaan arabiffaan malee hin qeebalamu. Hin qeebalamu akkasumatti fedhan fakkaatti. Jettan sheekh nama tokkos naan jedhe akkasuma jedhan. Zaharaa Muusaati. Du'aa'iin afaan Oromootiin. Salaata booda moo? Islaam Daaraa Muusaa namni tokko salaata salaatee eegaa assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah jee booda afaan gartee isaa laafeen afaan Oromootiin kadhachuu dandeessa. Rabbii kee subhaana wa ta'ala waan feeteen kadhachuu dandeessa. Salaata keessatti hin danda'amne. Salaata keessatti hin danda'amne afaan biraatiin. Eega salaamtaa baafattee harka kee ol qabdee rabbii kee kadhachuu dandeessa afaan beektuun. Akkasii ukhti. Obboleessi keenya kun waan jiru haadha manaa dubbisina fakkaatti bishaan irraa bu'e soomanni kiyya ni cabaahii jedhan. Namni haadha manaa telefoona waliin haadha manaatiin haasawee odoo hojii haasa'u masjiin gartee yookaan irraa bahu taate soomanni ni cabaayii khatara itti gartee hedduunis yoo gartee kasirraa bahu taate illee hin dubbisinii. Haasawaa akka malee wajjin haasa'in. Haasawaa akka malee wajjin haasa'in immoo gartee si dura ni akkas waamni si duraan irranne immoo si duraan badu masjiin sirraa bahudha. Bakkuma si tokko ofirraa dhiitoo masjii taate yommuu maniyyii taate yoo sheekh nama garii beektaa kanuma maniyyummaan irraa bahu jira. Maniyyummaan guddaan dha'u jeemo. Ajaa'iba. Kun egaa waan akkasitti dhiyaachuun qabu walaa dhunguus walaa haasawaas waan akkanaatti soomana gartee akka qaxaran ga'e jira. Dubbiin dubbii jabduu namni akkasitti beeku dubbisuurra yoo dubbisellee nagaa gaafatee karaa waan biraa deemuu dhabu. If beeka waan ta'eef qarree irra deddeemanii jinni nu darben jinni maqaa balleessuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيفا مركوردي لما رابطة درادو من قرى قافين إفانا ما فهمتو إن شاء الله قافين كيف كان زرا soomana keessa uzriidhaa fi guyyaa ja'a qadaa yookaan qabaadhu taate erga soomanni bahee qadaa guyyaa ja'a sanii jedheetiin sunnaa shawwaalii guyyaa ja'a walitti qabee guyyaa 12 walitti dhaabee soomuun rakkoo ni qabaa isa jedhudha. Inni lammataa ammoo tuyyuu salaatu leeyilii rakaa 11 yoo ka salaatu taate halkan Rakaa afur afuriin salaatee, rakaa afur afuriin lama salaatee, rakaa saddeet ergasii rakaa sadi walitti dhaabee salaatuun rakkoo ni qabaa isa jedhu gaafiin kiyya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زمزم baga nagaan dhuftan. Namni tokko gartee qadaan irra jiru, qadaa jaha sirra jira. Jahan qadaa sirra jiru gartee walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessa, qadaa waajiba jechuu. Shuwaal ammoo jahan sittan min shuwaal miniin tabi'iidha feetu gidduu dhaabdee soomanuu dandeessa. Yoo walitti dhaabdees rakkoon qabu, jidduutti gartee dhaabdee guyyaa jahan soomanuu dandeessa. Akkasii ufti ta'e taan salaatul leeyli, salaata leyliidha afur walit dhaabdee maayiira tattaayyaatuun irraa bahuu ni dandeessa. Ammaas kaatee afur walit dhaabdee maayiira tattaayyaatuun irraa bahuu dandeessa. Saddeet salaattee sadee walit dhaabuu ni dandeessa, akkasi. Hussein Muhammad, nagee, alhamdulillah, baga nagaan dhuftan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kiyya akkana jira. Salaata fakkeenyaaf usriidhaaf soomana keessa guyyaa ja'a qadaa yoo qabaadhe, akkasuma immoo gaafa eega soomanni eega dhumate guyyaa ja'a qadaa deebisan jedhee sunnaa shawwaale guyyaa ja'a. عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان كريم jennee gaafii takkaan qaba. Gaafiin tiyyaas salaata asrii jechuun guyyaa soomanaan olee salaata asrii funuunni irraa bahe funyaan irraa jechuudha. Funuunni kun hedduu hedduu narraa yaa'ee salaata asrii illee na jira agarsiise. Salaata dhaqqabadde soomanni akkami? Salaata dhaqqabe salaatee anuma duratti masgiida irraa salaatan malee hin turre. Soomanni akkami narraa bataa? Qadaan narra jiramoo akkamii ka guyyaa irraa? Kadhattanaa baasaa, jazaakallaa khairan. Ukhti teenya, Ramadaan mubaarak ji'i, Ramadaan kariim hin jiini. Ramadaan kariim jechuun hin dhufne. Ramadaan mubaarak, haadaa shahru mubaarak, baatii barakaa qabdu ji'i. Ramadaan kariim hin dhufne, bid'atullaa asla lahu san deebisaa ta'eeti. Taan gartee funuunni eegaa bara narraa yaa'e, funuunni akka malee narraa yaa'e, eegas funuunni kun narraa yaa'e booda an gartee salaanni salaatallee dhaqqabadhe, soomanni kiyyan akkamii? Soomanni keetillee numaan taane. Funuunni sirraa yaa'uudhaan akkasii salaata kee salaannaan ukti tokkollee waan jiru asirraa namni tokko yoo manaamaan gartee firran manaame odoo soomana qabu masgiida keessa rafee, mana isaa keessa rafee, sheeyxaanni kumateettu jala kaayee yoo gartee wal qunnamtii ka godhu taate, bishaan yoo karraa bahu taate, soomanni kiyyanii badamu hin baduudha? Soomanni kee hin badu abba, ikhtiyaara keeti alaa if quban qabduti. Gidee if quba qabdi, gidee ati waan hirriibaa qalamni sirraa ol fuudhame, qalamni sirraa ol fuudhame sirra hin jiru. Ati yoo jiidha firratti agarte kaateetuma qaama dhiqachuu, yoo gartee halkan keessa sa'a 10tti gartee bishaan sirraa bees kaateetuma qabbana keessa dhiqachuu, bilaash kaateetuma dhiqachuu. Rabbiin si fedhee qaama dhiqatteetuma subii teessa laatta, wanni biraan jiru. Akkasi, maasha Allah. Obboleettii teenya guddoo, baga nagaan dhuftan. Khadiijaa waan jettu soomana waggaa jahanurra jira jedhanii qadaa haalli itti kafallu akkamii ni gaafachaa jiru. Soomana waggaa jahaati. Qadaan akka itti kafalan akkamii? Soomana waggaa jaha wallaalummaa irra dhiisan moo beekaa dhiisan adda baasaa jeen. Khalaas, gabaabduu. Akkamatti gartee wanni hin jiru. Akkatti gartee dhiisan himuu qaban. Wallaalummaa ni dhiisan moo beekaa dhiisan moo uzri moo soomana waggaa jaha guutuu case special case itti dhiiftan gartee sababaa irra dhiisan maal irratti akka ta'e himuu qabdan. Soomana waggaa jaha nurra jira akkanumatti gartee himaan hin taatu. Hayyee, obboleeyyan keenya warri gareera nu galchaattanii lakkoofsa keessan ol darbaa jirtan, lakkoofsa keessan ol hin baasina. Adminoonni keenya yoo jiraatan lakkoofsa isaanii haa isinii ol baasanii. Haala saniin gareerra galtanii barachuu, waan isin dhibe gaafachuu ni dandeessan. Warra baratuu fi warra waa gaafatu qofa osoo hin taane namni waa barsiisuu dandeessan illeen karaa keenya dhuftanii waa barsiisuu, waan rabbi isinii laaffise irraa quraana ka qaraa'isuu danda'u, hadiisa waa itti himuu danda'u, harfii qaraa'isuu danda'u, ka zikrii, namni waan fedhe qaraa'isuu danda'u, hattaa ka qubeellee qaraa'isuu danda'u, dandeettii qabdaniin gara keenya dhuftanii carraa waa barsiisuu isiniif laatama, barsiisuu ni dandeessan. Obboleeyyan keessan kan kalimaan laa ilaaha illallah walitti isin firoomsiteen hundaa jechuu. Akkasii inshaallah hunda keessanuu isin qeeballa gara keessaatiin dhuftanii nu dubbiftan. Namni diin kanaaf waa hojjechuu dandeessan, ka dubbachuu dandeessan, ka dubbattanii garee naamusa itti gootanii oofuu dandeessan, ka gartee waa barreessitanii darsii baasuu dandeessan, ka sagaleedhaan waa barsiisuu dandeessan, kan quraana qaraa'isuu dandeessan, wanni barsiisan waa hedduu takkaa jira. Gosa barnootaa dila kanarraa namni waan takka barsiisuu dandeessan dhuftanii barsiisuu ni dandeessan. Bakka khayrii akiraatti facaafattanii bootaan tun. Dhufuu ni dandeessan inshaallah. Hawaan been illee akkasuma dhuftanii barachuu dandeessan. Hawaa beekuus dhuftanii barsiisuu dandeessan inshaallah. Gareen garee teessani. Namni tokko waan jiru asirratti salaata leeyliidhaa rakaa 4 yoo walitti dhaabe attayyaatu lamaan qaraamoo tokko tokko akhi maayii irratti attayyaatu teessa 4 walitti dhaabda akkasi. Rakaan 3nis maayii irratti attayyaatu teessa. Akka gartee uummanni Turkii godhu gartee fi uummanni mazhaba gartee Abu Haniifaa jala deemu irra guddaa wallaalummaa beeka. Attayyaatu 2 akka makriibaa godhan. Akka makriibaa godhan 3 boodaa san san dogongora jechuu khata yeroo waan kana gartee waa barachuun gaarii yoo waan beekne rakkoodha gartee musiibaa wallaalummaan cinqii uummata gartee nu garsiisu jirti jechuudha. Akkas obboleeyyan keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kiyya akkana jira. Salaata fakkeenyaaf usriidhaaf soomana keessa guyyaa 6 qadaa yoo qabaadhe akkasuma immoo gaafa eega soomanni eega dhumate guyyaa 6 qadaa deebisan jedhee sunnaa shawwaale guyyaa 6 jedhee guyyaa 12 walitti dhaabee soomuun rakkoo ni qaba isa jedhudha. Sharaf Siraaj abbaa kiyyaa irraa akhiramee akkamittiin du'aa godhaaf jaa Rabbi rahmata haa godhuuf abbaa isaatii mee himaaf akka du'aa itti godhuuf. Obboleessa keenya Rabbi rahmata haa godhuuf abbaa keetii akka itti gartee du'aa gootuuf tokkoffaa abbaa kee akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata godhuuf yoo nama gartee islaamummaa irra du'e taate rahmata kadhachuuf ni dandeessa. Ammallee sadaqaa sadaqatul jaariyaa godhiif amma nama masgiida ijaaru gargaari takka. Amma quraana biti masgiida kaaye 2 sadaqaa gartee ati gootu sadaqatul jaariyaa ta'uu qabdi. Qoonquma nama walitti qabdee nyaachisuu miti. Galee sadaqatul jaariyaa godhiif quraana biti masgiida kaaye amma nama masgiida ijaaru rakkanni gartee sadaqaa abbaa kiyyaa jiin yaddu sadaqatul jaariyaa salaata 5 booda yaa Rabbi abbaa kiyya kana araarame akka gartee inni gartee na guddisetti akka inni na laffeetti yoo jettee ati kadhatte akkuma gartee riwaayaa Beehaqii fi إمام أحمد إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول أن لي هذا فيقال باستغفار ولدك لك. وأنجي رسول الإسلام إن الرجل لترفع درجته في الجنة نما خنا قرتي نما قرتي أباخي خدوي خنا صدركا إسا ربنا الفورة جنة خيزت. وأنجي أبان كيخون يابو تنيسان أتاتي أن جنة جلات جرا إسا ربنا النوفا جي قرتي ويتقافتو فيقال له باستغفار ولدك لك في الدنيا بل المخيطو الدنيا تي araarama sii kadhachuu jira tanaan gartee rabbi si ol fuudhu jira tanaafuu ilmi gaariin gartee abbaadhaaf haadhaaf raamata godhu maashaallah ilma gartee diinii namni kana gartee abbaaf haadhaafis yaadu jiraachuu qaba ilmoon nagayaa akkana ilmoon gartee duraanuu gartee darbamtuun gartee duraanuu salaanne duraanuu danqaraa keessa deemu ka ibaadaa hin qabne ka waan takka qabne boo jaarsii dhamaan tokko nurraa du'eemi jechuu malee wanni biraan jirtu horii isaa dhaaluudhaaf. Kanaafuu dullattiin azaa nu goote manguddoon tun cinqii nu keeyse jee warri akkas jeesan cufti asii oofeen rabbiin Awurooppaa ammaa biyya alaa kana geeyse dulloota faranjii irraa gartee daayifara gartee jijjiira gartee qaama saalaa gartee dulloota faranjii irraa dhiqaa jechuu za'atti za'a kafalanii fi abbaa isaa irraa dhiquu didee gaafa abbaan gartee dulloomee abbaa isaa ka dulloome kana ka gartee firra sagaraa ba'u irraa dhiquu didee asii deemee biyya faranjii rabbiin isa geeyse biyya adda addaa rabbi isa geeyse amma biyya arabaa haa ta'u achitti dulloota arabaa irraa dhiiti sagaraa irraa jijjiirti harka siitiin irraa dhiiti wahaakadaa jazaa'uhum jechuu dalaga jaanii itti seenanii waan akkanaa dalaysa rabbiin subhaana wa ta'ala waadaa haraamuun wanni tun haraam ta'uu beeka qaama saalaa namaa laaluun haraam laa yajuus namni tokko qaama saalaa namaa laalaan laalaa gartee wanni godhuun hin jiru tanaaf shari'aan islaamaa intalti dubraa takka imciyoon eega diinitti dhufee ballaqte booda haati qaamarraan dhiitu odoo imciyyoon xiqqoo malee odoon ballaqin malee gurbaa isiillee eega inni ballaqee qaamarraan dhiitu haati immoo ati aayyoo ta'e nama guddaa taatee intala dubraa taatee ilmoo 3 4 gartee eega deeyse booda aayyoon ta'e yoo dulloomtee if wallaaltee sagaraa ofirratti baatu taate akka gaafa yaaluu xiqqoo ati siin sirraa dhiiteetu irraa dhiita shari'aan si hayyame. Haadhatee abbaa kee jechuudha. Ganda kaan irraa dhiquu. Ganda kaan irraa dhiquun hin ta'u. Wanni isaanii ilaaluun haraami. Laa yajuus irraa dhiquu dhiisi. Namni namaa. Namni wissaa Muusaa fuudhuu dide jirma Fir'auna baadhataa saniif. Akkas namni wissaa maal jetta? Wissaa Muusaa. Wissaa Muusaa fuudhuu dide. Ee fuudhuu dide. Jirma Fir'auna baadhata. Jirma Fir'auna baadhata dhuga dhuga akkasi baadhata. Ayyee Nama haadha abbaa kaddamatu rabbi hunda keenyaaf nu haa godhu. Gaafii itti aantu ceena. Osoo gaafii sanatti hin Assalaamu ceeneen alaikum. duratti obboleettiin teenya takka deddeebiftee gaafachuu jirti. Yeroo hedduu ilmaan haadha abbaan addaan bahanii haati guddisaadhaa jirtu. Zakaa fixiriidhaa haadha moo abbaatu irraa baasaa waan jiru gaafatte. Zakaa fixrii yoo gartee abbaan ka masruufu taate, masruufuma abbaarraa baafta, uktii teenya. Yoo ka abbaan hin masruufne taate, atummaan rabbii gartee yoo sikkannee yoo qabaatte irraa baafte. Yoo hin qabaanne, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, teetiifuu gartee itti haajamtaa jechuudha. Kanaafuu yoo ifii qabaatte ilmaan keetirraa zakaatul fixrii baafta. Yoo ifiifuu waan nyaattu hin qabaanne, zakaatul fixrii sirratti wajjabu. Shari'aan islaamaa tanaaf gaarii. Nama tokko uffata irraa bitee waggaa 4 hanga ammaatti hin agarree, nama kana maallaqa isaa akkamiin ofirraa baasuu danda'a jedha namni tokko. Nama uffata irraa bitanii hanga waggaa 4tiif wal hin agarre. Uffata irraa bitanii? Salafa irraa fuudhanii. Uffata irraa bitattee salafa fuutee jechuudha. Waggaa 4 yoo dhaban. Sadaqaa maqaa isaatiin irraa kennita, gaafa isaa agartee ni kennitaaf, wanni biraan jiru. Maashaallah. Gaafii itti aantu ceena. So. Alaikum warahmatullahi. Maal godhan? Uumama ta'e. Gaafiin lamaan qaba. Gaafiin keessa tokkoffaa jechuudha. Amma quraana qaraachuu hin dandeenyu. Maxxaa keessa waan dalagnuu fi quraana jawaala keessatti banadhee yookaan immoo isa yoo dhageeffadhe yookaan immoo yoo zikrii afaan kiyyaan jechaa oole akkamii, rakkoo qabaa jechuu kooti. Isa lammataa immoo maxxaa keessa kan dalagu kana nyaata isa hedduun dalagaa, nyaata kana immoo nyaanni irraa hafee tanaan kaan immoo zubaalatti hin gataa, kaan immoo kan irraa jiru jechuun simbiraaf hin kenna. Simbirri kunis hedduun nyaatanii akkami, diliin irra jira kan gatisanii jechuudha. Ta duraa waan jettu obboleeyyiin teenya, sagaraa ishee mana gartee kushiinaa nyaataan godhaa, odoon gartee nyaata godhuu yoon gartee zikrii afaan kiyyaan jee yookaan quraanatti banadhee yoon caqasee akkami? Namni irratti haasa'u jiraachuu dhabu, uktii, wayita quraanatti bantee caqastuu namni dubartii irratti haasa'uu hin qabdu, atillee irratti haasa'uu hin qabdu. Quraana jechuu takka sani ni dandeessa caqasuu. Gaafiin lamadaa maal jette? Yaa na jalaa kuttee, gaafiin lamadaa ta isiin gaafattee. Irra deebina. Hello. Alayhi salaam. Siyaam Ibrahim, gaafii ta'e katabi ayyee. Eh? Aya, gaafadhu. Jechuun ati isaanii hojii taraawii salaattee 8 irra dhaabda. Oo, gizee isaan sadeen walit dhaaban ati kaatee takkaan guutaa ol kaatee afur goota. Eh? Uktii, na dhagayime, na dhagaye. Waan gootu, imaamaa wajji sadde 11ffaa 11nuu gartee imaamaa wajji fixii gali. Akka nama halkan dhaabbachaa buleet salaatu leelii salaatuu sin feesisuu soomana keessa jechuudha. Si galu jira, gizee soomanni beetti fufuu dandeessu yoo feete. Tanaafuu imaamaa wajji 11 salaatii gali. Si galee? Akkasitti kutiba lahu qiyaamul layli, sawaaba san argatta. Akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti namni imaamaa wajji gartee 11 salaate. Warri 8 salaatee galuu halkan guutuu sawaaba halkan guutuu hin qaban. Ka 10 salaatee galees hin qabu. Ka 4 salaatee galees hin qabu. Man qaama maal imaami hattaa yansarifa kutiba lahu qiyaamul layli jee rasuulli islaam, hadiis sayyaati. Akkasi, uktii. Akkas. Aya, gaafadhu, nama biraan nu eegu jira. Jechuun sa'uma lama qabnaa akkami? Gizee gafurtan booda. Duba talaatu taraawii salaattanii ree? Ayyee. Taraawii gabaabsanii salaatanii ree masgiidatti. Ati yoo mana jiraattees gabaabsee salaatuu dandeessa. Ayaa? Ayyee. Ayyee. Sheekh, nama tokko kan dulloomee du'e, nama dubartiiti. Nama isii dhiquu hin qabdu, gurbaan soddaa yoo dhiqe akkamiin laalamaa jenna? Namni isii dhiqu yoo hin jiraanne numa dhiqa gaa. Numa dhiqa. Reef kanuma dhiqa. Namni biraatu numa dhiqu yoo reef kanuma boonni je. Namni biraa kaajira biitu numa dhiqu. Yoo jabaatte. Yoo jabaatte. Hayyee, midhaan qushaasha gannaquun akkamiin laalamaa? Eewwa, dubbii miciyoo sanii sanii sirri. Waan jettee nyaata gartee hedduun godhaa. Nuti waan jennuun dubartii teenya tagartee biyya arabaa jirtuun nyaata hanga dandeessan qiyaasa godha. Arabni yoo dirgim godhee wanni godhe xabiyaa isaanii waan beektaniif waa xiqqoo godha. Namni kun gartee eegaa asii tarrise qoonqoo gartee dirgim godhee itti fi nalaakee iyya faffacaasa masgiida dhufee taa'ee. Idan tanaafuu nyaata izaabarra gartee isin warri nyaata gootan nyaata xiqqeessaa godha hanga dandeessan. Xiqqeessaa godha. Israafa gartee rabbiin isinillee yoo gartee dirgim gootanii nyaata gootanii wanni gootan rabbiin itti isin gaafata. Itti isin gaafata. Xiqqeessaati gara walaa tusrifuu jedhe rabbiin, Allah laa yuhibbu musrifiin. Israafa namni akka qoonqoo gartee israafu biyya muslimaa malee hin jiru. Walaa Afrika qabi kaafirri hanga isaa san wanni godhateeti hanga isaa san nyaatee firija keessa kaayata. Hanga isaa san godhatee nyaata. Keessummaatti dhuftus gizee gizee akka warra Finfinnee san gartee prograama alatti gartee siisi yaaman bifis hanga gartee wanni godhanii nyaanni isaa alatti darban hin jiru. Masalan gartee biyya teenya keessaa jechuudha, akka warri Finfinnee akkas biyya gartee teenya keessaa. Akkas tanaafuu namni gartee waan nyaattu kana prograama keetii irratti gartee godhuu qabda. Kanaafuu wanni gartee israaf namni akka biyya muslimaa nyaata israafu jiru hin jiru addunyaa tanarraa. Israafa guddaa jechuudha. Akkas. Hello. Hello. Ah. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Soomana waggaa 4 karaan deemuu ture beekaan furree fureetiin jira, bakkaan dhaqu sanittis taa'uu hin dandeenye, haaluma kana kanaanin qadaa kafaluu hin dandeenye, soomanni sunarra jira, akkamittiin kafalaa namni? Kafali gaa, gizee soomanni bee kafaluu qabda. Amata 4 guutuu akkamitti gartee namni amata 4 guutuu akkamitti mijjooyineef xiqqollee taaturraa soomanuu qaba. Amata 4 namni akkam karaa deeman jammas? Amata 4 akkam karaa deemuun? Ayyee, hundaafuu rabbi si haa laaffisuuf irraa kafale buleessa keenya. Foon gaalaa nyaatan uduunii ni cabaa hijan, sheekh? Ee, ni caba. Foon gaalaa nyaannaan uduunii kute. Ayyee. أنا أتودأ من لحوم الغنم يعني gaafannaan laa jeen iraan udu'attu. Foon re'ee yoo nyaatte, foon loonii yoo nyaatte, foon lukkuu yoo nyaatte, foon gaalaa yoo ennaani tawadda'u je irraa udu'adhaa rasuula islaami. Foon gaalaa nyaannaan udu'achuun dubbiin hin jirtu. Taraawii hanga rakaa 27 salaatuun akkamii jenna? Hanga 23. 27, sadii bira kutanii sadii torba. Warri gaa'oo salaatu leyli masnaa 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 jedhanii hanga 27, 23 agartee daadisi da'iifaati. Ati yoo ummanni 23 salaates warra 23 salaatu walumaan fixiiti suwaaba qiyaamul leylii fudhadhu. Silaa'u sunnaan rasuulaa fudhuma takka. Fudhuma takka sunnaan. Hayyee, gaafii itti aantutti ceena. Rahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz seenaa Rabbi sanarraa jaalatu, gaafin kiyya waa'ee sooma fi salaatati. Sooma fakkeenyaaf yeroo faxarru kana sa'aatii nu biratti hin dheerata. Sa'aa 7 jechuun akka lakkoofsa jara arabaa kanatti sa'aa 7tti aduun ganaa jirtu nu biratti. Ani immoo sa'aatii 8 lulluqadha jechuun akkanuma dukkanaa'ee yoo inni jedhe. Gaafin lammataa immoo salaanni zuurii fi asrii yoo nama jala dabare walumarratti waluma jam'ii godhatanii walumatti qabanii salaata immoo zuurii salaatanii salaamata baafatanii achi asrii itti aansani. Sunnaa hoo hedduu keessan keessa salaata immoo waajibni bichaa wali aansanii salaatan. Jihaad Jihaad Abdir. Ikhwaani, za'aa biyya teessanii Ramadan Mubarak. Itti gartee wanni hattan za'aa wanni irraa nun gaafatina. Sa'aachuma gartee warra jiru gaafadhaa, nuti zaarraan beeynu akkaataatti furtan, akkaataatti wanni jettan warrumachii jiru gaafadhaa, sheekotii jirtu gaafadhaa. Irraan beeynu nuti. Yeroo isaanii beekuu barbaachisa. Yeroo isaanii beekuu barbaachisa. Taan immoo namni tokko gartee beekaa salaata zuurii dabarsuun mamnu'a, haraame, laa yajuus, dilii guddoo. Salaata gartee zuurii wanni dabarsituun, salaata wanni dabarsituun ammaa hirriiba. Hirriibni yoo siin kute, yoo irraanfatte, lameen kana alatti laa yajuus. Yoo akkasi si dabre immoo waytuma yaadatte kai zuurii ta'e salaatii asriitti aansi. Akkas ikhwaani. Salaatan dabarsinaa beekaa. ورحمة الله وبركاته إن شاء الله. Hello. Allo. Maal jette? Ayyee, obboleettiin teenya baafattee jirti. Warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafii takkan qabaa. Gaafiin kiyya akkana jetti: waa'ee umuraati. Umuraa kana dhaquudhaaf fi haalii takka waa hin qabu, asii kophaa kootiin jira. Dhaquudhaaf immoo niyyadheetiin jira baay'ee. Yoon nama warraaf dhirsa faana yoon dhaqee jedhe, jarra ofumaa jaraatii dhaqu. Waan karaa hin beeknee fi waan lafa hin beekneef, yoon jara wajjiniin dhaqee faayidaa naaf qabamoo na hin qabu? Mee kana naa deebisa, baarakallaa fiikum. Uktii teenya, yoo gartee Makkaa ala jiraatte faayidaa siin qabu, taa'usi wanni warri sirratti waajiba godhe hin jiru. Umraa jaarsan qabdu, obboleessi kee hin jiru, abbaan kee hin jiru, nam tokko hin jiru. Yoo Makkaa keessa jiraatte deemtee godhuu dandeessa umraa, makkuma keessa yoo jiraatte. Kana alatti immoo bakka biraa yoo jiraatte waan takka usiituma taa'i hanga gartee Rabbi furmaata sii fidu. Rabbi jaarsa si haa fidu dura. Akkas. Hayyee, gaafii itti Waan aantu. itti aananiif hin dhiban. Qabaa, jazakumullahu khairan. Gaaffiin kunis waa'ee salaata taraawii irraadha. Salaata taraawii kana warreen manatti solaannu mee akkamittiin akka solaannu nu ibsaa, ustaaza. Fakkeenyaaf rakaa meeqa amma meeqaatti akka solaatamu, yaani waajibni isaa akka hammam akka ta'e. Kaamilaa si gaafata Maaliif jirte. Gaaffiin nuti ta'e tokko, inni kaan afurii ol ta'uu qaba jira, inni kaan amma saddeetitti jira, inni kaan amma 11tti jira. Mee kana ifa nuu baasaati inshaallah. Dammoo salaanni kun ishaarraa dirqama qabamuu qaba? Ishaa maddi aanes dirqama solaatamuu qabu moo aadii rakkoon qabu, leelii faa keessatti yoo ta'e, ani isaatii barbaadametti amma fajriitti homaa rakkoon qabu kan jedhudha. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni taraawii mana salaatu lama lamaanii 11 salaattan, lama lamaan lama lamaan 10 yookaan salaatta, amma lama lamaan lama lamaan saddeet salaattee sadii walitti dhaabdaa, amma lama lamaan 10 salaattee takkaan cuftaa. Akkasi ukti. Salaatu taraawii wayita ja'amuu ishaayii salaattee itti fufta. Kaan leeylii, kaan salaata leeyliiti, akkas. Ahmad Goobazi. Warri amma wanni private itti garee nu naqinaan jettan, an garee waa takka isin naquu fi maarree irraan beeku. Warri garee nama naqu kopha Shayni jira. adminummaa qabu. Ta biraatu na dhibde, an garee isin naquudha qaba. Akkas, insha Allah, obboleeyyan keenyaa adminoota as gubbaa jiraatan lakkoofsa isaanii haa isin Anaami anasuu isin naquu hin danda'u garee. Warri isin naquu jira. Akkasitti lakkoofsa isaanii qabatanii keessan irratti ergitan, lakkoofsa keessan isaanii fuudhee gareerra isinii galcha. Asiin Khadiijaan ni jirti. Warri asiin gareerra galuu barbaadan lakkoofsa keessan ol hin baasinaatii, kasii yoo isinii ol baafte qabadha. Yeruma hundaa'uu gareerra nu galchaa wayiteettan, adminoonni yoo jiraattan lakkoofsa keessan nu ol darbaa ja'anii isaan gaafadha. Lakkoofsa isaanii olirraa fudhaatii isaaniif risaalaa keessaan barreessaa fi isin galchuu danda'an. Nuti wallaahi tabiraatu kuma ishee ni baanu, hedduu busy nu gootee jirti. Dhaqqabne message uu dubbisuu hin dandeenyu, garee garee naquu dandeenya amma. Nagaa. Duruu nayne duruu. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin tiyya akka jette Obboleettiin teenyatu waan jettu, ummaa tiyya Fidee kophaa isii. Kophaa isii hojii godhuu ni dandeessi. Obboleessaa hojii fidi si'am. Obboleessa hojii abbaa kee yoo jiraatte. Beesse maallaqa baasi, obboleessaa hojii fidi. Kophaan dandeessu jechuudha. Ijoolleen kiristaanaa dalagdu jechuudha, yoo nyaatan rakkoo qabaata? Fakkeenyaaf saratenyaa jechuudha, iddoo tokkotti qacaranii nama hedduudhaan dalagama waan ta'eef dalagsiisanii, warri illee garuu kamisiin dalagdu san nyaatanii Rakkoo qaba jechuudha yoo nyaata jarri hojjette nyaatanii jechuudha walumaa. Ikhwaanii, nyaata namni godhu nama salaatu, nama ibaadaa qabuun nyaata godhan, nama gartee irraa nyaata illee, nama salaata gartee, nama salaatu, nama ibaadaa qabu santu nyaata godha. Nyaata gartee namni gartee dalayduu kaafiraa godhatee, dalayduun kaafiraa dalaydu gartee nyaata gootu hin nyaatan, hin nyaatan. Himaa olla waan kanallee. Fahmi Umar, rakaa sadi sadiin salaannee Jarmanitti afur afuriin salaannee sadii hin cufnaani taamoo hin ta'uudha? Afur afurii walit dhaabanii afur akka salaatulleeyliiti. Umaa rakkoon qabu, umaa rakkoon qabu. Taraawii ni dandeessa, afur walit dhaabdee. Imraan Baalee. Salaatuu dandeessa. Asinarraa na qabii beeki. Afran walit dhaabuu qaban, attaayyaatu maayii rabbaasa. Qabaachuma kiyyaa'u dhiyootanaan if harke malee qabaachuu kiyya quban qabu. Ammas irraanfachuuf hin keessin na yaadachiisee, nama tokko tokko nurraa itti ilaalla koyisa kee ol darbi haasi qunnamanii irra galche inshaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustaada keenya, gaafiin qaba. Gaafiin kee kanatti sheeka biyya keenyatti yoo namni tokko sheeka ta'e malee, yoo haafizul quraanii ta'e, sheeka ta'e malee waa hin gorra'u, wanti inni gorra'e hin ta'u jedhama. Mee kun atattam? Gaafiin kun lammaffaa immoo amma fakkeenyaaf sooma, fakkeenyaaf kan akka sooma sunnaa yoo ka'e, keessummaan tokko namatti dhufe, keessummaan sun soomaan jiru. Annan soomaa fuuree keessummaa koo sana, keessummaa sana keessummeessuun qabamu akka akkamiin godhame dannaa baasa? Biyya teenyatti namni sheekaa malee gartee re'een qaluu aan hin ta'u jaanii jechuun akka waan gartee dubbii wanni taateeti. Namni sheekaatis qalee ka salaatu ta'uu qaba. Namni salaatu, namni salaatu re'ee qaluu qaba. Biyyatti gartee wanni kas jaaniif irra guddaa namni salaatu. Irra guddaa gartee namni salaatu. Tanaaf namni salaanne gartee qaluun ta'u jechuurra nama sheekaa malee hin ta'u laalla akkas ta'uu mala. Kanaafuu namni gartee namni salaanne re'ee qaluun ta'u. Hin ta'u kun fiifii ibaadaan qabu maal qalalee maal qala. Waan ajaa'ibaa. Arabni nin bira hojjedhu nuutu sirraa kafala, midhaan ta'us qadaa ta'us furii nuu dalaginaan jeni, hin ta'u jeetiin dide. Wanni kun akkamiidha? Hin ta'u boo. Arabni ummanni gariin jaahila, waa takka hin beekani. Nuutu qoonqoo sirraa kafala, isaanoo furu jirani. Isaan furu jirani. Bar ummata keenya kana gabruma gartee wanni se'anii, bar dubartii teenyaas gabruma gartee ta wanni booji'an gartee san se'an, waan gartee maallaqa xalabaan fidanii jecha gabruman lakkaawan. Jimmaanis irra hin jiru, dhiira tanaas akkasitti gartee re'ee fi loon tiisan. Jaahilullaa yaarifu shee'an, uummata akka hin beekan. Tanaafuu yoo aqiidaa akkasii qabaatan silaa waa barattanii nu jalaa firraatti dubbattan. Firraatti dubbattan. Isinillee baradhaa gisee isin hin jenne teessanii obsan qabdan hin barattan. Gabratti isin lakkaa'anii jechuudha. Furaati nu dalagaa jechuun maal jechuu? Maal jechuu? Akkamitti wanni kanaa kana ta'a? Abadan hin furru jaan. Hin furru jaan. Sigalee dalaga malee kuni gabraa miti. Isaaniif gabraa miti. Isin dalagaa teessanii malee. Kanaafuu gartee akkamitti gartee furtanii dalaydaniif? Arabni gisee afaan arabaa dubbate kitaaba rabbii beekeettanii maal isinilleen haa jettanii furtanii ustanii wanni hin gorina. Kitaaba afaan arabaa beekan malee kitaaba rabbiitiif hadiisa hin beekan. Hadiisa rasuulaatii fi quraana hin beekan. Kanaafuu eeggadhaa. Baatii Ramadaanaa keessa baatiin baatii hirribaatii miti, rafaniituma kaanii raabbachuun jalaa hasa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh, nagaa? Nagaa, akkam? Alhamdulillah. Haasaa nama gaafii gaafachuu deemu miti, subhaanallah. Ee, na dubbise. Waan hin jeen Yuusufitti ergiiti. Yuusuf natti haa fidu, anaa dursa kannaan jeen. Maa jette? Lakki, si amanuu dadhabeetii miti. Atummaan itti geessi, isatti illee naa dubbadhuu naan jee. Sani. Lakki, dursaan kiyya ati baaseti anaatti gaafatamaa baase haa ergu, ni erga. Haa eji. Gurbaan kiyyaati akkoon hin jirtu anaa jeen. Jazakallah, abshira jee. Assalaamu alaikum. Dubara ayyee maalirra jirta? Beeku maarree hirriiba hirriiba jette. Baatiin baatii hirriibaatii miti, rafanii tuma kaanii raaba nyaachuun tun ni taatii halkan. Akkam rafanii? Halkan Rafaa bultee. Halkan duuba numa rafta kaa. Egaa tu rafaatu bultee kaatame. Halkan numa rafta, halkan numa rafta. Guyyaadha. Taraawii ta'e salaattee, yaa ikhwaani, taraawii salaattanii. Gandi keenya beektaa, hirriiba halkanii kana quban qabanii beektaa. Taraawii salaatteeti Guyyaa bara rafta. beekanii. Gizee raftee kaatee hiraaba kee nyaatta. Eegasii guyyaa quraana qara'aa dalagaa ta'e dalagatta. Halkan ta'a bultee hojii dhiisuun. Hin ta'u. Salaata dhiisuun. Halkan rafaa bulii guyyaa salaatii dalagadhu. Akkas. Dalagaan ifiifuu qabsoo takka, jihaada takka. Dalagachuun Nama ifiifuu. kiristaanaati hojii gallaa guyyaa wayinuu cincaysaa oolanii jechuun nyaata godhaniin seera. Soomanni keenya ni tuqamaa ijaan sheera. Barantaniin jiru bar annama kiristaanaa kanaa hojii gallaa tana gartee didu jirraa bar. Isuma Yaa ikhwaani, Isuma rabbi yaa meeshaa meeshaalee ikhwaani. fakkaanne bira fannise. Nama salaatu wajji mana tokko galaa. Garee warri karaa biyya gartee biyya adda addaa kun baasa fiddan. Wanni kun shari'aan isin hin hayyamtu. Shari'aan nama gartee salaatu wajji mana tokko galuu qabda. Nama salaatu wajji gali, nama ibaadaa godhu wajji gali, nama salaanne ka gartee ani muslima ifin jiru wajjin galin, mana tokko keessa wajjin galin. Hin salaatu, musi jallisaa jechuudha. Hin salaatu. Ka muslimaa ka an muslima Aadamii fi Faaxumaa fi Faaxee fi Khadijaa'u yoo isin hin salaanne, dubartiin takka gartee intalan salaanne abadan wajji galuu hin qabdu mana tokko. Nama salaatu wajji galuu qabda. Nama ibaadaa yoo taate ati. Yoo nama ibaadaa hin ta'in, abbaa feetee wajji gali, duraanuu gartee gallakkifamtee jirta. Kanaafuu namni gartee muslimaa tokko dubartii gartee muslimaatii wajji gali. Dhiira muslimaa yoo taate, dhiira muslimaatii wajji gali. Yoo duraanuu nama ibaadaa hin qabne taate, nama kaafiraatii wajji galta. Eessa maaltu walitti isin fide nama kaafiraa? Moo gartee maallaqa baasuu diddaaf namni muslimaa hin jiru ka hojii galtu. Kanaafuu nama kaafiraatii wajji hin galina. Nama muslimaa kan salaanne wajji illee hin galina. Akkas. Tana gudhibba takka dubbachaa oolu. Nama kaafiraa dhiisi, kan muslimaa kan salaanne wajji hin galin. Hin galin. Tana rakkoon guddoon. لا يطعم لا يأكل طعامك إلا تقي jechuu jira. Nama rabbi sodaatu malee qoonqoo ta'e nyaatin. Maal irratti? Aruuzaa fi mana keessa. Kanaafuu nama gartee rabbi sodaatu wajji malee hin galinaa dhiiroo, yaa dhiira teenya, yaa shamarran keenya. Rabbi sodaadhaa. Ifin alaakinaa. Ifin alaakinaa. Aadaa godhattanii nama gartee kaafiraa fi nama salaanne hojii kan muslima hin jiru kan salaanne hojii illee hin galinaa. Hin galinaa. Yoo jaartii taate yookaan goonaa jentan salaanne ta'u. Jaartiin salaanne maal hojii qaban? Adda bahuu malee maal hojii qaban? Dhiiran salaanne maal hojii gooti? Adda deemuu malee. Sheekh Anwaar Jeejaan shari'a. Shari'a. Kanaaf ganamaan wanni nuti hiraarree gartee dhiira gartee gizee heerumtus ka salaatu heerumi. Gizee fuutotis dubartii salaattu gartee ta ibaadaa qabdu fuudhi wanni jennuuf, rakkoon guddoon jaarsa jaartiin wanni rakkoon uffite wallaalummaa fi tana. Hin laallatan, san gubbaa wallaalummaa qaban, sheeka akkana goone, jaartii kana goote, otoo ana maarreettu friendii ta biraati hojii kunoo zinaa gootii jeessi gaafata. Duraanuu ta gartee muxalxal gartee gallakkifamte fuudheeti khalaas maallaqa qabdi jee fuudha. Biyya. Mushkilaadha jechuudha. Hedduu rakkoodha. Akkas. Rakkoo gartee ifuma rakkoo. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم jee rabbiin, balaan isin tuutu harka keessaniin fiddan. Ifii garteen talantaa gallakkifamtuu fuutee rabbumaa akkana na godhe faaja. Haya, rabbumaa akkana na godhe jaa, intala gallakkifamtuu fi fuudhee gurbaa gallakkifamaa hadhaawaa heerumteeti, rabbuma kiyya akkana taphate, way jiruu tiyya, hiree tiyyeetti, hiree tee tamaal, hiree tee laalladhuu fuudhi siin jee rabbiin, firraa laali siin jee. تنكح المرأة لأربع, waa afurii fuudhan. فاظفر بذات الدين تربت يداك sin jette shari'aan. Laalladhu gartee filadhu ta diin qabdu. Dhiiraas warra warra ayyoo teetiif abbaa keetiin dubbatte shari'aan, gurbaa nagaya qabu, ka akhlaaqa qabu, ka salaatu yoo isin dhufe intalan dhoorkatinaa. Isin immoo gurbaa Ameerikaa jiru ka gartee mataan guduruu ka maallaqa qabu saniif kan nu jirtan. Idan duuba ifiifit taphattee atilleen eenaaftee Ameerikaa deemuuf, eenaaftee biyya Arabaa keessaa bahuuf jettee heerumtaa. Eegasii way tiyyata barana, rabbumaan naf fedhee baran, rabbuma kiyyaa akkana godhe, gurbaa darbamaaf heerumee ifumaaf itti seentee rabbiin gartee ifii daddabanii rabbiin sakkabanii sanii waan hin taane gartee dhiisaa dhiisaa. Wayita isinitti himnu asiin dhageessanii asiin ganneeytan, atilleen asiin dhageessee asiin ganneeytaa, ganna qabta, atilleen diddeemire jiruun sitti hin toltu jechuudha. Kanaafuu ifumaaf gartee ifin alaakinaa, ifin balleessinaa dhiiroo, nutilleen deddeebi'ee numa dubbanna, tana hin dhiifnu jechuudha. Asalaamu alaikum. Islaam Khadija, soomanni kee waan ta'u. Nagaa fayyaa. Nagaa. Fayyaa. Gaafii qabdaa? Haa gaafadhu ol fuudhe qofa ol fuudhe. Gaafii nuti qabnu bikki nuti jirru kun harka namaa keessa jirra. Ayyee. Nyaanni nuu godhamu nyaata gahaa miti. Ayyee. Nyaanni irra hedduun nyaanni godhamus nyaata kanaati foon hedduun qabu. Nyaata kaan hedduun godhan. Hamza Hussein Abshir. Ayyee. Kun maashinaan qalama wanti qalamu hin beeknu yoo san nyaanne nyaanni biraa. Awurooppaa jirtanii? Nyaachuu dandeenyus hin ta'u. Awurooppaa jirtanii? Awurooppaa jirra. Nyaanni kun irra guddaa nyaatuma foon isinii fidan. Foon kunillee irra guddaa gartee loon kana maashinaa qala beekama. Ayyee. Jechuun foon booyyeetiin foon lukkuutis ni fidan kan luunaatti fidan bilaati foon laakiin akkamiidha maashinaan qalamaa dhageenya bikki muslimaa jiraanitti waan nama jilaaf godhani. Yaa obboleessa kiyya dhuga dhuga silaa maashinaa qalatanii shakkiin godhini maashinaa qala beekamaadha foon lukkuus ta'e loonis ta'e maashinaa qalaa dhugaadha. Harka namaa jirraa jettee harka namaa jalaa rabbiin isin haa baasu silaa'uu kaambii jirtan na fakkaata Jarmanii. Kaambii jira. Norway. Faransa. Faransa okay yaaboo gaa wanni kadhannu beektaa yaa obboleeyyan kiyya rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma fedhu qabaa yoo gartee foon nyaanni kun irra guddaan yoo foon ta'e foon achi qabdee waan biraa nyaachuu hin dandeessu. Wanni biraa. Qabdee waan biraa nyaadde yoo jette waan nyaadamne nuti waan barreefu namu irra hedduun nyaatan ijoolleen. Foonuma san rabbiin ka khayrii nu haa godhu jee bismilla jee jee galuu jira. Nyaanni biraan jirre jiruuf du'aa keessa jiran bikki. Nyaanni biraa hin jirre gartee rakkoodha. Dirqama nyaadamus san nyaadamaa. Wallahi gaa beelaan du'aa sin jettu shari'aan yoo isaan waa xiqqoonni jaanii alaa kullaal mee masalaa teessan tana masalaan teessan hedduu xinxiluu feeti rakkoo garteechi jirtuun akka ta'etti kaambii tana keessaa bahuun hin jirtu. Furmaanni. Isaan si baasanitti. Mee yeroo biraa naa dawwale ayyee inshaallah itti ilaalleetti onni enna. Abshir gaafii biraa bakka qabna. Ayyee. Ilmee kittibaatii jiran akkas dhiiga fuudha osoo ta'in kittibaatii jiru. Ilmee kittibaatii rakkoon qabu. Ta kittibaatii ta taa'aara nama jiran rakkoon qabu sooma nan furtu ayyee. Okay ayyee amma akka biraa bakka qabna. Nama dila takkaan jirra. Ayyee. Jala salaatuu ni taga namuu. Laakiin namuu na jalatti salaatii wal jaan. Namuu itti amantummaa hin qabu na fakkaata. Na jalatti salaatii na jalatti salaatii jaanii salaata osoo kenni namuu qofa qofatti. Zuuri moo? Zuuri fi asrii moo? Salaatuma hundaa'u. Hin ta'u nama tokko imaama godhadhaa nama isin keessaa wayyaadhaa ka quraanaas qara'uu beeku ka xiqqollee diinirraa waa beeku na jalatti salaatina na jalatti salaatiniin hin taatu shari'aan isin gartee wanni hin taane na jalatti salaatin na jalatti salaatin jaanii wanni gartee nam kudhan yoo mana tokko galan masalan na jalatti salaatin na jalatti salaatin waliin hin jeyna abadan nama tokko ka quraana beeku ka xiqqoo isinirra gartee waa diinirraa hubannoo qabu imaama godhadhaa wajji salaataa fi katakka ay dhageeyaa kunoo isaan cuftina dhageenimi na dhageeyan tanaafuu gartee waan kanan godhinaa jiin hin ta'u wanni kanaa godhuun na jalatti salaatiin na jalatti salaatiin hin jaan namni tokko gartee kophaa salaaturra jammaa nam lamaan salaaturra caala salaata nam tokkorra kanam lamaa caala kanam lamaarra kanam sadii caala afur shan akkasumatti ol deemte kanaafuu isin biyya namaa jirtan na jalatti waliifillee hin galtan jechuu bar salaata irrattuu waliin galtanii waan biraa irratti akkamii walii galtarree tanaafuu gartee salaata rabbii irrattis walii galaa wal jaaladhaa wal qabaa wal qabadhaa waan isin dhibe nu gaafadhaa baradhaa diinillee obboleeyyan kiyya akkanan ta'inaa. Ayyee ustaaz nama biraati gaafii kabajaa akkas. Agaafatu maa rakkoon hin jiru. Oo. Waalaikum salaam warahmatullah qoqool fuudhi mee kan dhageeyotti. Ayyee ayyee amma bakka nyaata irratti biqiltuu gaafii qaban. Ayyee gaafadhu. Amma bakka foon nyaata irratti. Foon si dhiyaatu foon lukkuu ta'ee wannoo ta'ee si dhiyaata. Dhiyaate. Duratti ammoo tuni ruuza ta'ee paastaa ta'ee ammoo waan gaallee ta'e hin jira jechuu biratti. Ayyee. Amma osoo duuba nu amma namni gariin kan nyaanne jira kan nyaatu jira. Ayyee. Osoo nyaachu jiru mootummaan foon kana biraa nyaachuu osoo akka hin haraam ta'uu beekan dura nyaachuun akkam fakkaata? Laal ruuzaa fi paastaa yoo keessatti yoo gartee foon fidanii dhufan ruuzumaa fi paastaa irraa nyaadhaa mee isin hanga dandeessan. Silaa umma kaan jirtanii mashaqqa. Si galu jira? Alaas ruuzumaa fi paastaa keessa irraa dhawa foon itti dhiisaa. Itti dhiisaa ee ruuzaa fi ruuza keessa hin dhayoosaa. Ruuzuma nyaadhaa paastaa. Warri ruuza sanii irratti wannoo hin jenne ka foon nyaatu jira sanii bakka bakka sanitti xiqqishu wal dhabnee beektaa fuuriin nyaataa fuuriin nyaatu bakka sanii irratti xiqqishu wal dhabnee itti gaafannee akkasitti bar eeggachaa turre. Ee bar beeyta ammaan tana biyya Awurooppaa tana keessaa fi biyya biraatis irra guddaa maashinaan qalanii wanni kun akkamii xiqqoo qorannoo godhame inshaallah qorannoo godhaati akkasii walitti deebina inshaallah rabbi jaaji. Tole tole inshaallah inshaallah. Aya inshaallah assalaamu alaikum. Ayyee galatuma nuuf fadha. Aya aya. Salaam. Aya. Takkii inni qaaf nama ofirraatti deema. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee qoqoo ol fuudhi dubbadhu maal jette? Aa. Inni gabaanji. Hin dhageema maal jette? Aya gaafadhu namaa si cinaa iyya. Mee jalaa siqi mee uummata iyyuu kana jalaa siqi. Jalaan siqee jira gaafii tokko qabu ustaas. Aya gaafadhu. Fakkeenyaaf ji'a soomaa keessa. Ji'a soomaa keessa hee. Namni tokko halaala yoo jiraate fakkeenyaaf namni haadha warraa qabu tokko. Ni dhagamaa. Ni dhagamaa itti fufi. Yeroo bakka yoo silkii dawwaleef jechuudha amma. Haadha manaatiif silkii dawwale soomana keessa. Maal irra. Biyya hambaa jira isiin biyya keessa yoo jiraatte. Maal jaan dawwalee? Itti haasawaa. Isiniif galaa jira isiniif galaa jira. Akka akka ajaa'ibaa galaa jira itti fufi. Bakka yeroo san yoo fakkeenyaaf yeroo sanitti bishaan wayii. Bishaan wayii irraa ba'e. Nama sanii jechuudha inni sooma keessa. Bishaan wayii irraa ba'e ati telefoona gisee dubbiftu yoo bishaan narraa ba'aa sodaatte hin dubbisin taakka ji. Gisumaan dhaabbadhu. Si galee? Tanaafuu akka nasiibaa yoo sirraa ba'e mazyii mazyii silaa'uu kanamarraa ba'u soomana waan gartee si duraa hir'isuuf sowaaba waan si duraa hir'isuuf hanga soomanni bahu akkam nagayaa fayyaa sanuma bira galee khalaas san bira fitti naasoyin si yaadee yaa bareedduu tiyyaa yoo jetteen dubbiin galetee waan biraa gayyaa. Fakkeenyaaf niyyaa maleedha jechuudha osoo niyyatiin haasuma keeyri mayyoo osoo haasiti niyyaa malee osoo ta'e hoo. Odoo kaasuma kheyrii odoo haasoyitu sirraa ba'a. Ayyee ol gaafannu. Niyyaa malee fakkeenyaaf osoo niyyaa hin qabne tokko. Niyyaa hin qabne. Ati garuu niyyattee hin jirtu. Oduma ati niyyatiin odoo ati quban qabne haasawumatti haasoyitu ba'a. Kasiimi kas jechuu keeti. Barkaa niyyattuu niyyachuu baattu yoo inni qabahu taate ati firraa eeguu qabdaa jechuu kiyya. Soomni kun akkam taa'e? Soomni gartee ati guyyaa tokkichaa sanii uumaas duraan ta'u himtiin deddeebii guliin deebiin itti. Inshaallah inshaallah okey okey. Galatooma. Aya irraa fagaadhu. Jazakallah. Ayyee ayyee hin koflin ayyee. Ayyee ikhwaani. Oo zaan kudha lama taate. Taane? Nu fixuuf deemtaati. Ayyee obboleeyyan keenya insha Allahu ta'ala yoo jiraannee deebinee walagarraa har'aaf gaafii teenya asumarratti xumurra hanga sagantaa fakkaattu biraatiin deebinee walagarrutti dhiifama warri gaafiin teessan hin deebiinis insha Allahu ta'ala borus yoo rabbi nuuf fedhe zaatan numa jirra warra achiin waa godhu hunda keenyaa'u jajjabaadhaa jiraadhaa warra waan dhagahee baratee waan baratee itti hojjetee milkaa'u hunda keenyaa'u rabbi nu haa godhu isiniin jenna. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء. وريكم أنتي وريكم قبلتن ديما رفع إن شاء الله. السلام عليكم. قرآن كيسي رفتني مو ساند برسنا.